يا حي يا قيوم اجعلنا اجعل بيننا وبين نارك أمدا بعيدا أمدا بعيدا كما هاي حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله على محمد. سورة فتحي آية دي دم سجل. اوكي آية دي دم سجل سر الله سرت اسنون دينو لا وان كان محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. رب قرآن خيسة كان جينو دبت محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا لا لقف الدمي وانا جايبه أسلالا تراهم نمو تاميجو نملة بريدة ملة أبشر إيشي سنغالي تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. أجايب سنكاتو لا تناف رب الآن سبحانه وتعالى أكن جينو دبت ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. أفان رمو نساء كنجا محمد رسول الله محمد دبا إرقم ربيتي صلى الله عليه وسلم محمد إرقم ربيتي ورّي إساء قرتي warri isaa wajjin jiranis kuffaara irratti ciccimoo gidduu isaaniitti immoo wal mararfatoodha. laal tolaa fi jaalala rabbii barbaachaaf rukuucaa fi sujuuda godhan rukuucaa fi sujuuda. dhiifamaa jiru akka akkanumatti na obsa. Okay. Habibi. Makanan kasin hangam fitadu. Okay. Akana jela. Sujuda kan baay'isan argitaa je mallattoon maal jaahun mallattoon isaanii faana sujuudaa irraa ta'e fuula isaanii keessat jiraa je. Sinigale mi amma sirritti sinigale jeeti yaada. Okay.
لا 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 لا. أنا محمد رسول الله. أين أين ملتون إساني فانا سجودا إراتئ فول إساني خيسا جيرة سن فكين إساني كان تورات خيستي في فكين إساني خان إنجيل خيستي جيرو جيد دبت ربين سنغالي توراتي في إنجيل خيستي خان جيرو فكين يخون. طيب توراتي في إنجيل كيستي ها إلى لو. أوكي أوكي آية بريداد أكنا جاء آية ريفون تنمال جنة دبسنه محمد رسول الله جنة قال له محمد إرجما ربيتي ورّي إسا وجين جرانيس كفارة إرتي تشيمو دا جدو إساني تيمم والمرفتو دا تولا في جلال ربي برباچاداف ركوع في سجود كان باي إسان أرجتا ملتون إساني فانا سجودا هي إراتي فول إساني كيستي جراج سن فكينيا إساني كان توراتي في فكينيا إساني كان إنجيل كيستي جروج دبت ربين. طيب وان كان أسرات دبفنا ergasiis ani ilaale hoolicha tulluu xiyyoon irra dhaabbate nan arge namoonni 144,000 warri maqaan isaa fi maqaan abbaa isaatiis adda isaanii keessatti adda isaaniititti caafamee ture isaa wajjin turanii warri maqaan abbaa isaatiis adda isaaniitti laal warri maqaan abbaa isaatiis adda isaaniitti caafamee ture isaa wajjin turan Muhammadun Rasulullah Muhammad ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam warri isaa wajjin jiranis isaa wajjin turan. طيب أما أنت دوان كنا أسرتيس نيغونا ندبس لقي فدا إسان فارفنا هاريا فولا تيسيتشا فولا أوماما لبوك أبان أرفني فولا من قدوتا دورت إن فارفتو فارفنا سنا immoo warra 1,440 biyya lafaa keessaa furaman sana malee namni biraa tokko illee baruu hin danda'an takka hoo baruu hin danda'u. Sirriitti dhaggeeffadha waan kana hadafan deemuuf hin qaba. Eeshi okay. Now 7:1 ايش يا ربي الآن أكنا جاهون نولال كان بودي إرجموني أفر غولي لفا أرفن إرّا dhaabbatanii qilleensi lafatti galanii gartee mali qilleensi lafatti galaanatti mukattiis akka hin qilleensofnetti qilleensota golee arfanii ittisu isaanii nan arge. Ergamaan tokko immoo akkana ja'a Waaqayyo isa jiraataa biraa mallattoo fudhatee ja'a karaa boru
laal karaa boru utuu ba'uu nan arge. Ergamichis ergamoota arfan warra lafaa fi galaana miidhuun isaaniif kenname sana sagalee guddaadhaan waamee akkana jedheen. Hamma nuyi adda hojjettoota fuula hojjettoota irratti jechuudha. Adda jechuun adda mataadhaa tana jechuudha. Hamma nuyi adda hojjettoota Waaqayyoo keenyaatti mallattoo goonutti lafa galaana mukaas hin miidhinaadhaa isaaniin jedhe. Hanga nuti mataarratti adda Waaqayyooti irratti mallattoo goonutti waa takkallee hin miidhinaadhaa ittiin jedhe. Lakkoofsa warra mallatteeffamaniitis. Mallattoo maali? Lakkoofsa warra sujuuda qabanii jechuudha. Isaan keessaa. Lakkoofsa warra sujuuda qabaniitis nan dhaga'e. Gosa ijoollee Israa'el hunduma keessaa 10,100 fi 100 jechuu fi 44,000 mallatteeffamee jira. Warri jannata seenuu akka macaafni jedhutti gosa ilmaan Israa'el keessaa bas nama 100,000 fi 44,000 qofaadha. 100,000 fi 44,000 qofa. San gosa ilmaan Israa'el keessaa qofa. Sanuu tokko siifin himaa dhageeffadhu. Tokkoffaan gosa Yihuudaa keessaa. 10,000? 12,000tu mallatteeffame gosa Yihuudaa keessaa. Ammallee gosa Rubeen keessaa 12,000. Gosa Gaadii keessaa 12,000. Gosa Asheer keessaa 12,000. Gosa Niftaalem keessaa 12,000. Gosa Minaasee keessaa immoo 12,000. Okay. Ammallee gosa Shimi'oon keessaa 12,000. Gosa Lewwii keessaa 12,000. Gosa Yishaakoor keessaa immoo 12,000. Gosa Zebuloon keessaa 12,000. Gosa Yoosef keessaa 12,000. Gosa Biniyaamiin keessaa 12,000 in mallatteeffamanii jee dubbata macaafni. Yeta baatee maxxaa antee gannat igabaalaw tilaalle faara. Antee faara. Okay. ቤቢ Kana booddee ያኛ የደም መለቶ የሆነበት በክርስቶስ ደም ነው። ለምን በበጉ ዝም በል ደም ነው? አንተ ደምና አንተ የበጉ ሰይጣን ደም ነው። ለምንድን ነው ደም የምትገለው? ትፈልጋለህ ሁሉም ቀን። ዝም በል አትዝለል። ልጨርስ kana booddee ilaaleen tuuta soonaan baay'ee saba hunduma keessaa gosa hunduma keessaa nama hunduma keessaas afaan hunduma keessaas afaan warra homtinuu lakkaa'uu hin dandeenye nan argee jedhetti dubbata. Sigalee mucaa hoolaa. Tayyib. Asirra barreessi. Ammas ቁጥር 12 እና 11 እና 12 ላይ ነው። ስለዚህ ያኛ መለቶ በኢየሱስ ክርስቶስ በበጉ መለቶ የሆኑ ሰዎች ናቸው። እነዛ ኢየሱስ ክርስቶስን ያመኑ qiyaama naqanii jechuun warra sujuuda addarraa hin qabne warra rabbiin sujuudne jechuudha. Garuu namoota ajjeesuu utuu hin ta'in hin ajjeesan ji'a 5
dhiphisuutu isaaniif kenname jaa. Dhiphinni isaan nama irraan ga'anis akka isa gartee torbaan qaban hidde nama dhiphisuutii jaa. Bara sanatti namoonni du'a'iin barbaadu, du'uudha barbaadu. Azaaba keessatti du'a'iin barbaadu garuu hin argatan duutiin jirtu. Laa yamutuuna fiihaa walaa yaxyaa. Jiraachuunis du'uunis hin jiru jechuudha. Du'a'iin barbaadu garuu du'a hin argatan. Du'uus hin hawwu, du'i immoo isaan irraa hin baqataa jeeti itti dubbata. Duutilleen irraa baqatti. Sinii galeemi akkana. What you have question now? Gaaffiin kee maal? ምንድነው ያንተ ጥያቄ አሁን? Warra akka keetii kana ደቂቃ የኛ ሰዓት አቃጠልከው። Macaafni kun immoo oguu takka takka na gammachiisa yeroo takka takka akkana jaa. Namoonni dha'icha sanaan otoo hin ajjeefamin hafan immoo yaada garaa isaanii geeddaratanii waaqayyoolii harka isaaniitiin tolfaman irraa hin deebine hafuura hamaadha. Dhaga'uu asii fi achi adeemuus deddeebi'uus warra hin dandeenyeef gombifamanii sagadu. Sujuudan jenne reefun tan. Warra kamtu sujuuda? Warri kuni. Inni kun agaar warra walqii warra jabbiif sagadaniya. Nama Kiristoos sagadu. Obsi. Waaqa tolfamaatti garuu hojjettoota obsiqa isaan akka jeelan isaan marga lafaa biqiltuu mukaas otoo hin ta'in namoota warra mallattoo adda isa adda mallattoo waaqayyoo addaa hin qabne duwwaadha jechuun warra sujuuda rabbiif jecha sujuudamu hin qabne jechuudha. Okay, hamaadhaan asirratti isinii deebi'aa jechuudha. Okay. Saniif gombifamanii sagaduu je hin dhiifne. Isaan yaada garaa isaanii geeddaratanii lubbuu ajjeesuu irraa qoricha namatti gochuu irraa gartee halalummaa isaanii irraa hanna isaanii irraas hin deebinee jaa warri akkasiisan. Ni galee amma kuni amma sifaadha. Warra asii miti lakkee ati xiqqoo warra wayyaadha. Pentaakonte bira. Warra halalummaa warra halaluu yaajee halkan kana. ምንድነው የፈለከው? እስቲ ሄድና እንቅልፍን ተኛ አሁን። Warra wal qaqqabachaa bulu warra akka keessanii kana halaluu yaa warra walii jau. Yoo namni waliin qaqqabande beekta jenereeshiniin hin jiru. Wal qaqqabachuun barbaachisaadha. Sanuma shari'aan qabdanii waan feete jechuu dandeessa mirga. Kanaaf amma hirribaraa fi yeroo biraa walitti deebina. ሄድና ተኛ እሺ። ክርስቶስን ያላመነ ሰው መንግስተ ሰማያት ፍጹም ሚሊዮን ዓመት ቢኖር